كنوف قدتو دين اسلام اخوني خوتا جراكتا متى جزاني اكنوف قدتو دين اسلام اخوني خوتا جراكتا متى جزاني. Thank you.
islaamummaa bitatee dhimmoo jechuun irra si caala haala sana jiraachuun irra si caala haala sana jiraachuun. Adaraa shamarran akka hoottaamee shamarran harka wal qabannaa wal jala deemuun wal mararfannaa yookaan fi ammeenya irraa hoottaanii fagaannaa yoo nifi hollollees walitti araaramnaa. Keenya barachuun ibaadaa jabaannaa diin keenya barachuun ibaadaa jabaannaa. Hadaraa uftii too hijaaban lakkisiin natti hoobajattee ifirraa hin baasiin sunnaa nabii dhiistee sharri hin dagaagsin satirii tee guuttadhu eebii hin jagasin ati barqaalidhaa ifirra shoobsin akka gareef dhorgitee boodattiif hin hambisin akka gareef dhorgitee boodattiif hin hambisin. Karaa sirrii qabattu diinillee qabattu sunnaa hordofu kaayyee hojjattu rakkumaa jecha hamtuu dhalattu adda kee qabii rabbii kee qabattu adda kee qabii rabbii kee qabattu. Hogguu takka ustaaza keenya Abdurahiimiif du'aa irra bosnaa lammiin osoon janne aaminuma jechuun nu jalaa deebisa. Yaa rabbi sheekha keenya umriin nuuf dheeressi akhiratti ati nuuf milkeessi galanni sheekha keenya bar himamee dhumu deddeebi'ee himus gonkuma hin dhumu. Yaa rabbi yaa gooytaa yaa isaa guutiif waanuma khayri hunda ati waliin qabi. Fayyaa isaa eegi mootii ardiif samii umrii nuuf dheeressi nuti si kadhannaa ilaa zalaalamii. Dhiifama nuuf godhaa isin irra dheeressine gorsa taatullee haalaan isin tursiisnee odeessine. Keessa kufneetii waa hunda odeessine. Rahmaan nu haqa jechuun fayyi nuuf laaffisee nu haa taasisuu warra gannaa gammeessee. Jannata guddoosiin warra badhaafamuu saddeettan jannataarraa warra yaamamu nu godhi yaa rabbii rahiim yaa rahiimu nu godhi yaa rabbii rahiim yaa rahiimu. Walaloon teenyaa sumarra dhaabbattii waan nu dhaggeeffattaniif hedduu galatoomaa yoo isin balleessine afoo inaan illaa hin namu. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Akkanoof guddatu diin islaamaa kuni hoottaa carraaqadha mata jazaanii. Akkanoof guddatu diin islaamaa kuni hoottaa carraaqadha mata jazaanii.